ummaa Oromoo guyyaan inni galataaf himame hin jiru. Guyyaan hundinuu yakka. Yakkati isaa qophaa'a. Yakka. Yakka. Eenyurraa? Namumaa afaan beekurraa? Namumaa afaan beeku? Xalayaa dhufee sii dubbisa. Xalayaa. Xalayaa yakka. Kun adda bilisummaa Oromoo dhabamsiisuu danda'a. Hin danda'u. Hin danda'u. Olola diinaatiin aartiin guddatina. Olola gantuutiin aartiin guddatina. Jabaata Oromoo waboo kenna wajjin dhimoodha dhimoodha. Jabaata Oromoo waboo kenna wajjin dhimoodha dhimoodha. Amma ammoo abaluun ajjeese bifa biraatiin kaate. Akka namni wal shakku, akka namni qabsoo jibbu, akka namni argitee egereefis qabsaa'uufis hamilee hin godhan. Hamilee sin horre qabsoo ajjeesu. Qabsoon kun bare namni jaarmiyaa tokkoof dhiiseeti hololli akkasii yeroo ka'u waan jaarmiyaa tokko irratti hoofamee xumuramu se'a. Miti jaarmiyuma Oromoo ilaal qabsoo Oromootii jedhame. Maal inni ajjeese inni ajjeesises garanas ni dhufee jiraga. Kanaaf argitee wanni kun dhaabuma hundaafuu argitee godaanni saamaa irra kaa'ee darba. Qabsoo ummata Oromootiif godaannisa bara baraan hin fayyine argitee godaannisa hamaa irratti dhiisee darba. Olola diinaatiin aartiin guddatina. Olola gantuutiin aartiin guddatina. Jabaata Oromoo waboo kenna wajjin dhimoodha dhimoodha. Jabaata Oromoo waboo kenna wajjin dhimoodha dhimoodha. Ammoo qabsoo kaleessa namni hundinuu irratti dhume argitee akka waan hojjetamnetti akeektanii darbuun yakka guddaa. Yakka kana ammoo warri ta'ee jedhanii hojjetaa jiran ni beeku. Isaaniif hojii. Isaaniif bu'aan. Ifni ni mul'ata dukkanaan duubaan. Obsi yaa ogogoo. Obsi yaa qeerroogoo. Finfinnee irra wal argina bilisummaa. Wegabrummaa. Kana deemaan qabsoo Oromootiif hin yaadu. Karaarraa itti gore waan ta'eef homaa isan dhibu. Homaas isan gubu. Miidhama keessaan qabu. Yaadannoo keessaan qabu. Nama wareegame kanatti ni qoosa. Nuti immoo argitee qaama keenya gartokkee dhabne waan ta'eef kan awwaallachuu dadhabnee baala irratti cabsine waan qabnuuf nuuf yaadannoo bara baraa ta'e yeruma hundayyuu wanni maqaan namootaa bakka hin taanetti ka'u an na hadoocha nan onnadha. Aareenaasa akka nama dhugee akka nama sakaraanetti. Waan na tuqu. Ifni ni mul'ata dukkanaan duubaan. Obsi yaa lammiigoo. Obsi yaa sabakoo. Bahaadhiyaa walitti dhumnee dhiiga walirraa qoorsaa turre. Imimmaa walii haxaa turre. Kanaaf argitee yaadannoo walii qabna. Qabsaa'ota qabsoo bilisummaa Oromootiif darban maraafu. Kanaaf akka maleetti maqaan isaanii argite karaa deemaadhaan akka dhahamu hin barbaanne na dhukkubsa. Horayyoo bu'aan maalii saawwan abbaa ofii yaafatanii. Harayyoo du'aan maalii huqqaa garaa ofii baafatanii. Itullee nu bariitti ammuma yoomitti lammiin ormaa nama miti. Qabsaa'ota ammoo qabsoo irratti lubbuun isaanii darbe sadarkaa namni tokko taana ijoolleen argitee dallansuudhaan karameellaa irratti wal ajjeeftee fakkeessanii haasa'uun
argite bu'aa qabsoos ummata oromoos xiqqeessu qabsaa'ota saba kanaaf kufan illeen gati dhoowwachu gati madaala namoomaa hanqisu geeraar geeraar jedhu geeraaraan akka qabama afaan geeraaruu dhiisaa kamiif garaan naachiisa ergaan ala dheenteenye lafa garaa kongeenye gadeenna tuqunniifne kanamma namaan geenye eeboof gaachanaan lolu abboonni keenya duruu dhaloota maal dabarsu warri dhugaa gurguru Umaatu wal dadhabe walitti taane kiyootu cirree wal nyaannu aseenuuf deemna biyyo Arabbi si kadhannaa araara keenu buusi tokkummaa keenya cimsi badii keenya nuudhisi badii keenya nuudhisi